baay'ee fiddee dhufti in komannaaree jiru manni rooban dhimmisu abbaan tolchinaan kabaa walaloo qofaa miti an ergaa wayin qaba sirka yakka maal qaba harka diinatiin dhiigaa qe'een warra kabajaa sanyii leenjisoo diigaa qe'een kennachuu malee eeggateen beekne harka har'a danditti bahee eeggataa jira sirka qe'een nadhii gammadaa kiyyoo diinan qabamee goonni saba isaaf jedhee achi buuteen dhabamee qe'een doktor Damissuu lafti sirka magarsee gadhee garaaf jiraattu fuudhee diinaaf dabarse kabajarraa fuudhanii qabeenya isaanii hubaa ilma namaa rasaasan mana ibiddaan gubaa lafa qonna dhoowwanii maasan marga magarsee hawaasa duraan quufaa amma beelaf dabarsee kan qotee facaafate hin dandeenye haammatu maatiin gargar faca'ee ilmaan ofii dhaammatu inni itti dafqee haame akkamiin ooyidaa geessaa qe'ee lagachiisanii hin waraanamaaf dhiyeessaa rasaasan doorsifamnaan hallayyaa keessa lixxee qabeenya sisaamanii ilmaan kee beelli fixxee biyyi uf bira darbee ormaayyuu kennee sooru waraanan hiyyoomsanii imimmaan irraan qooru lammiin lammatan jiruu dhaqqabadhu yaa firaa qe'een dur quufaa nyaatu har'a beela'een jira carraan keenya ta'e kaateennee du'a lakkaa'uu soddomni lubbuun darbee 11 madaa'uu jennee du'aa lakkoofna walii rifatuun hafee faca'uu keenya argaa ormi nu cabse lafee imimmaan nurraan qooru garba boo'ichaa taanee cabnee harkan kennanne lollees bilisan baane warra kolfaamaaf taane hadhaa du'aaf gidiraan keessi keenya gubatee dhiiga sirkaa lola'u jira namni hubate warri namummaan beekne nu nyaatuuf ilkaan qaree boqonnaa nu dhoowwanii gidiraan daangaa taree qe'een keenya guyyarraa maaliif reeffa simatu mootummaa gurri cufaa rakkoo eenyutti himatu dukkanaan aguugamnee nu harkaa badus malli rabbirraa abdiin kun nu jira gaaf tokko falli doorsifni nutti cimee arguu nu dhoorgus barii obsinee yoo eegganne bari'uun ooltu tarii u'uu jedhanii boo'u sagalee ol qabanii imimmaan gatii dhabe deebii tokko dhabanii iyya dhageettii dhabe gurra cufatta laaltee aangoon qubaan filaman miidhama sabaa caaltee innumti duraan beeknu yoo wallaalame garrii yeroo itti eegganna in komatamu barrii qaamni haadha deessetti murtee akkanaa laatu seera da'oo godhattee seenaan moo jalaan baatu arsiin sirka beela'een gurraan dhaga'uun fafaa barri jijjiirama dhawa'e akkanatti hafaa hawaasni koo kan arsii hafteen gootota kalee waan nyaatu duwwaa miti sagalee ta'aaf malee biyyatti dhalannetti mirgi keenya sarbamee fayyaa manaa fuudhanii du'aan keenya darbamee eeyyan du'aa keenya darbame dhoowwamnee reeffa kaasuu maal gara jabeen akkanaa kan nama hin qabne naasuu saba koo dhageettanii gochi kuni hamaadha kan reeffa awwaalcha dhoorgu bineensa moo namaadha anin dhageenye garuu seenaa darbe keessatti bara kam keessa ture mootiin eenyu eessatti warra irraa ajjeefame gadda sittin dhiisanii rakkannee jirra sabaa yookanii cidha ta'ee gammachuun hin ciisanii warri dhiiga hiyyeessaa haroo godhatee too'u sirni ufii ajjeesee deebi'ee immoo boo'u malli nurkaa badee boonya tarree qabnee du'aan awwaallanne reeffa keenya dhabnee gareen ajjeeftotaa warri dhiiga xuuxxan nutti himtuu dabaree boru eessaf luuxxan seera uumaa keessatti hin agarre aadmaleessaa lakki amalli namummaa kanan turre kaleessaa dhaloota gocha badaa hojjechuun hin yaachifne dhaloota seenaa gaarii ilmaan ofiin dhaalchifne egaa yoo walii galan malee wal qabnaan maqaa dhaaree yoo walii tolan malee wal faarsuun galaa dhaaree lammii koo Oromoo bitaaf mirga kee laali rakkoo qofa lallabnu furmaanni keenya maali rakkoon nageenyaa cimee nu dhoowwe baanee galuu qe'ee ulfina qabuuf kun silaa har'an malu biyyi arsiif hin taane kutaa kamiifuun taatu kan harmee koo boochise harmee keetillee naatu ayyi Itoophiyaa biyya gaarii lagattee ittiin beekamtu cubbuun biyya namni ragasaa salphatti baatu lubbuun dhaloota dhumaa taanee hin gannu aadaa durii rakkoo wal baasuun hafee walitti hin dibnu xurii arsiin sabaa fi malee jiraateen beeku garaa xurii wal dibuu hin qabnu seenaa qoradhaa baraa biyya gootota danuu wanjoo gabrummaa didee qe'ee harkaaf harmi muramee ifa kana nuu fide arsoomni qorsooma'ee hangafa aadaaf safuu seenaa baay'ee hojjetan kan dhalootatti hafuu bara mootii minilik bara dukkanni cimii goota seenaa jijjiire leenjisoo dhiigaa himii qe'een jeneraal waaqoo saanduqa gootaa kuusu warri kilaashin lolee xiyyaara samii buusu
Eeyyan arsiidha gootonni maanaa sabaa baatu. Kan diina jilbiiffanne warri iccitii nyaatu. Bu'uura qabsoo Oromoo Haaji Aadamii Saaddoo goota xalayaa nyaatee diinatti ta'e yaaddoo. Michuun akka jaalladhii Oromummaa diriirsee ufii jiraan dhabamee dhaloota immoo hiriirsee arsii hambaa goototaa warra lolee moo'atu. Burqaa atileetotaa kan addunyaa to'atu. Qe'ee maraataa qabee uffisee galchu carqii. Warra biyyattii fiigee galii taasisu warqii. Warra gaafa dubbatu lammirraa gumaa fixu. Hayyoota cal'isullee onnee ummataa lixu. Warra maalummaa qabsoo ifanuu godhe falmee gootota seenaa jaraa dhaloonni laalu galmee. Nuti fooniif lafeedha Oromummaatu dhiigaa. Cinaachi koo madaa'ee galeerra funan fiigaa. Kutaan 11 Oromoon bahaaf lixaa. Inni kaaba fi kibbaa waliin caalu nuuf qixaa. Eeyyan waliin caalchisu maqaa tokko himannaa. Gammachuu ta'ee gadda waloon baanee simannaa. Kunoo akkuma kalee iddoo rakkinni jiru riqicha walii taana Oromoo waliin hiru. Gosa abbaati malee hin himan ka'eessumaa. Oromoon dhiigan malee waliin qoodu teessumaan. Walloo fi wallaggallee Harargees ta'e Jimmaa. Rakkoon uummata Oromoo hunduma keenyaaf dhimma. Dhiiga keenyatu tokko Oromoo Shawaaf Iluu. Yoo nu waliin rifanne ormi garaa nun hilu. Warri Sikkoo fi Mandoo hawaasni Arsiif Baalee. Somba tokkoon harganna kan Booranaaf Salaalee. Haga fedhan dhiibanuu tulluun sochoosan bakka. Boruu keenyaaf nuu tolaamee wal gorsinuu takka. Karra jibbaa cufaa. Karra jibbaa cufaatii jaalalaaf garaa hiraa. Oromoon dhiiga tokko bakka kamittuu firaa. Akka samiif ardiiti hojiin rabbiif ilma namaa. Kan ani beeka jedhu harka isaan gaagaramaa. Qaroon ijaa cufattuu hin wallaalamu garrii. Eessa jirta yaa nama sin dogongorsin barrii. Osoo wal kunuunsine wal kuffisuun nurraa hafee karaan irra deemnullee nu jalaa dhuma dafee. Egaa maal goonure qoree walitti taanee wal waraanna faana miila. Xiyya tokko waraannameen tokkollee argee jiila. Hojiin keenya kuufamee walitti dabalamaa. Balleessaa afaanittiif gurrimaa kabalamaa. Qaamni keenya furdatee qalbiin akkan haphanne. Inta inaa yaa firaa warra garaan maxxannee. Atummaan eessaa dhufte warri jedhullee jiraa. Kana nan gaafatinaa Oromoo taanan firaa. Eessatti dhalatte ati? Eessatti dhalatte ati Arsii moo Jimmaa jettee gaafachuu yaannan an Oromoodha malee kutarraan qabu dhimmaa. Dhiifama sin gaafadhuu qabaa waanan balleesse. Walaloon tiyya kunoo gara xumuraa geesse. Haguma wallaala koo ergaa qabu tarreessaa. Saba koof galaa jiruu walaloo nan barreessaa. Kalee harkaan barreesse cobsee qalama kiyyaa. Har'a sin dhageessisuuf kunoo sagaleen iyyaa. Ergaa kiyya xumure amma sin dhageeffadhaa. Dogoggora qabaannan gorsaana sirreeffadhaa. Galatoomaa hundinuu xiqqaaf gudda soon jennee abbaan sagantaa koottu ammaa ikisiif kenne. Galatooma. Masha Allah. Masha Allah. Maaf garacha rakkaafta bijaanara dumura racho gaara rakkaafta rabbi umrii si haadha. Sumaani ammas walaloo warra waan kanatti dadhabbii qabuutu na bira jira waan ta'eef kan isaanillee namoota muraasa keessaa kan maqaa yaamu waan jiruuf yoo yeroon qabu